Artistii jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Artist Adam Muhammad wallee haaraadhaan dhufee jira. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya bakka gara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan isiniin jecha har'ammoo odeeffannoo haaraa fi hedduu kan namatti hawwatullee akkasumas illee baay'ee kan namatti tolullee isinii qabannee dhufnee jira jechuudha. Egaa daawwattoota keenya akkuma beekamu warroonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan immoo chaanaalii keenya kana subscribe gochuun akkasumas illee like gochuun akkasumas immoo sooshaal miidiyaa qabdan hunda isaa irratti illee share godhaa isiniin jenna. Facebook, Telegram akkasumas illee TikTok irratti illee viidiyoo kana kokkutuun share godhaa isiniin jenna. Egaa daawwattoota keenya yoo share gootanii artistii keenya jaalatamaa Artist Adam Muhammad wallee isaa haaraa dhufaa kan irratti illee akka isa baay'ee fayyaduudha jechuudha daawwattoota keenya. Egaa daawwattoota keenya gara odeeffannoo har'a qabanneetti isin haa dabarsu. Egaa daawwattoota keenya akkuma beektanii artistiin jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Artist Adam Muhammad uummata Oromoo keessatti beekamtii hedduu fi jaalatamummaa hedduu kan qabudha jechuudha. Egaa artistii keenya kana hundumti keessan yoo beektu kanaan dura wallee hedduu fi baay'ee kan namatti ajaa'ibsiisan aadaa uummata Oromoo irratti ibsan keessaa artistii tokkodha jechuudha. Keessumaayyuu sirbanni babaasullee aadaa Oromoo wajjin kan walhidhatuu fi aadaa Oromoo kan calaqqisiisudha jechuudha daawwattoota keenya. Egaa artistiin keenya kun ammas dhufaan jira isiniin jechaa jira jechuudha. Egaa artistiin keenya kun akka sooshaal miidiyaa isaa irratti dubbateen sirba haaraa aadaa warra Jimmaa qabatee Intaala Mootii kan jedhu mata dureen isaa qabatee dhufaa jira jechuudha daawwattoota keenya. Artistii keenya kana dafii kotti jennaani warroonni akka inni dafee dhufu barbaadan illee koomenti jalatti illee lakkoofsa lama barreessuun dagatinaa isiniin jenna. Egaa artistiin keenya kun sirba kaasaa kanaan aadaa uummataa akka calaqqisiisuu fi akkasumas illee sirbi isaa yeedaloonsaa walaloonsaa akkasumas illee haalli ittiin hojjetame aadaa Oromoo bifa ammayyaawaa ta'een kan calaqqisiisudha jechuudha daawwattoota keenya. Egaa artistii keenya kanaan dafii qotti jennaani artistiin keenya kun immoo sirba isaa kana qabatee akka inni dafee dhufuuf hawwina. Inni kan biraan immoo artistiin keenya kun eessatti dhufaa yoom dhufaa maalirratti dhufa kan jettaniif immoo akkuma beekamu artistiin keenya kanaan dura yuutuubii chaanaalii mataa isaatii banate hordoftoota 100,000 fi isaa olillee kan irratti qabudha jechuudha daawwattoota keenya. Akkuma beekamu ammasii achuma irratti hordoftoota 100,000 kan qabu 100,000 fi isaa ol kan qabu sanarratti yuutuubii maqaa isaadhaan jiru Adam Muhammad kan jedhamu achirratti sirba isaa kanaan dhufaa jechuudha. Kanaafuu sirba yuutuub chaanaalii isaa kana description box yoo koomentii jala isiniin dhaqaatii fudhaatii subscribe godhaa isiniin jala yoom dhufa kan jettaniif immoo artistiin keenya kun yeroo ammaatti yeroo dhiyootti ni eegaa jira jechuudha. Kana jechuun har'a bor yookaan bortaansee guyyaa lamaan gidduu kanatti hojii kootu muriiraa wanti innoo sinnaa fi dhufaan jira isiniin jechaa jira jechuudha daawwattoota keenya. Egaa daawwattoota keenya odeeffannoon har'a qabanne immoo kana dura odeeffannoo wantoota akkasii warreen artistoota keenyaa fi kan kana fakkaatan walilasa yoo barbaadan immoo YouTube chaanaalii keenya kana subscribe gochuun dagatinaa isiniin jenna. Egaa daawwattoota keenya waan amma xumuraatti na daawwattaniif galatooma isiniin jecha viidiyoo kan biraan immoo walitti deemuutti immoo gama kiyyaan nagaatti.